Harkaa fuudheensi ergaa. Kun na fuuldura jira iyyuudhaaf na eegaa jira. Isaaf rakkattaa rakkinan qabu waan falan dhabu. Gowwoomseen harkaa fuudha. Tolee ta'u bakka. Ishi bakka ቻው ቻው። Latii koo. Oo. Akkam ati? Jirta ka. Jirtaa maaloo? Nagaadha miti? Nagaa nagaa. Sin tursee? An immoo waa yaaddaan jira. Maal yaaddofta? Tun sii jiruu waa tokko maaf yaaddota? Beekaa ammaanuu isa beekaaf sitti himachuu dhufeem. Maal taatere? Si rakkisuullee hin barbaadun ture dhugaa. Hoo yoo mana rakkiste hoo an sii rakkachuun dadhabama waan barbaadde kee natti himi. Eeno samma mucaa firaa tokkotu kanaan dura waa naa liqeesse amma immoo nan barbaada naan jedhe. Qarshii sirraa qabaa jechuudha. Ee. Maal rakkina qabalee qarshii liqii sirreeru kanaan dura maaf natti himneti? Jechuun si rakkisuu hin barbaadu. Tole maal taare qarshii meeqa sirraa qaba? 5000. Qarshii xiqqoo kanaaf akkas taataare anaaf qarshii meeqa akka taate hin beektu ati. Beeka. Nama qarshii olii dhaamati. Abbaan koo bar baay'ee si jaallateedha miti kan inni yeroo hundumaa karaa kee waa'ee keef qarshii inni naa laataa oolu. Beeka Haa dhugaa. ta'u yoos immoo kan kee irratti dabarsee naan dabarsitaaf moo akka Lakki wayi? maal jechuun amma anis deemee baasee itti gashuurra kanuma isaan sitti hima. Kanuma isaa irratti dabarsuu fiira? Kanuma isaa irratti Buuki isaa natti himi. 1000. Ah, kunoo galeeraaf amma. Galatoomi lubbuu koo. Ee kaa maal jechuudha? Rakkina koo rakkina meeqa naa furtaa mati? Wayyoo. Maal taate? Dhiifama waa hojjedhu nan jedhanii irraanfadheen ba'e. Hoo warra manaa moo? Otuma waa wajjin dabarsin deebi'uu fiire? Jechuun maal naa bilbili booddee. Haa ta'us immoo. Chaaw bakka. Chaaw. Si geeramti? Tolee bakka booddee dhufee faayina. Haa ta'u bakka siin bilbila. Giifti maaf naaf hin ergitu? Heeloo Maaki. Guyyaan kee irra darbeeraam. Garraamii na gooteen maanaan. Siin ergaa mamma isa bira deemaan jira. Irraa fuudhuu deemaa jirta? Rakkatee mucicha. Siin erga dhugaa. Ee no na ergi na ergi. Harkaa fudhiiti dafiiti. Jirtaa maaloo? Nagaadha kaa. Akkamati? Akkami manichi sii ta'e? Ulfaadhu dhugaa galatoomii. Mana gaarii argatte miti? Ee mana gaariidha dhugaa. Hojii wayii jira. Hojii akkamii? Yoo fedha kee ta'e jalqaba kana nama waan sana to'atuu fi qarshii 10,000 laattee galuu hin dandeessa yoo ta'e carraa kana sii laachuuf jedheen. Qarshii 10,000? 10,000 laattee galuu hin dandeessa. Uu, ana ammaafuu qarshii 5000 qofan qaboore. 5000 qofa qabda? Xiqqoo sittumaa. Garuu 5000s xiqqoo turee turtiima booda itti dabaluu hin danda'a. Ahaa yoos immoo haa ta'u. An kootti laadheeni akka ta'u goona waan ta'eefi. Buukii koo qabadhuutii na dabarsi. Amanamaadhaa garuu hojiin kun. Sirriitti malee maal jechuudhaani keessummaa. Si amaneera mana kiraayiyyuu naa qabdeeho. Akka dinqiitti. Haa ta'u. 1028 siifan bilbila. Hin badiin immoo jabaadhu. Haa ta'u. Asii akka obboleessa tokko qabdu hin irraanfatiin. Haa ta'u. Seeniim lubbu. Amma kana namichi keenatti dhufe jechuudhaam. Hojii wayii tokko siif arge jechi baay'ee amanamaadha jedhee natti kaasee qarshii 10,000 gaafata jedhe beekta. Qarshii sumata amma kana 5000 ittiin bashannana jettee natti ergite sanan tiraansfeerii godheef waan xiqqoo tokko itti laadhee waan guddaa fudhadhaa jechuudha. Sii galeeranii? Heeloo Lati. Kottu mee takka safara. Maaliifni maal na jalaa taate? Nagaadha miti? Nagaa nagaa akkamati? Jira. Maal taatee akkasitti daddaftee na waamtere? Anuun beeku nama itti madhuun qabu beektamni ansi malee. Rakkina koos bal'ina koos waan hundumaa kosumatti ni madha. Maal taatee natti madhu rakkina hin qabu silaa eenyuun qabdaana malee. Eeyyeenis kanaaf fedheeni maal seeti? Haadhi koo sababa baay'ee ishee dhukkubuuf akka ishee dhukkubu beektamte. Eeyyee maal yeroo darbee beeka. Fooyyeeraaf jetteen turreereeti. Eeyyee isa dura waan ta'e wayii gootee turte. Baay'ee sababa ishee dhukkubaa tureef jettee kaartaa pilaanii mana keenyaa qabsiistee turte. Idaa sanan kaffaltan taanaan mana keessan isinirraa fudhanna nu jechaa jiru. Ani immoo maal akkan godhu wallaalaa jira. Ahaa mana keessanii liqiidhaan qabame jechuudha. Eenyuun jalaa qabame? Qarshii meeqammoo kan isin yeroo sana liqeeffattan? 100,000. Maal goota beektaa? Eessuma koon si gaafadha. Innis baay'ee si jaallatee gatii ta'ee fi innis si laachuu danda'a. Ahaa, akkas taanaan immoo tole. Na ariifadhu gaa manni keenya kan jalaa Ariifatiitii maal qaba kunoo Arra boor. furtuun alatame yookiin bor arastuun alatame. Ammarrallee hojiin qaba maal maal jedhee biizii ta'uu danda'a kaa garuu ofii kee deemtee manatti sattaasa'uu qabda. Ofii koo moo? Rakkoon qabu maal? Ofii kee- Rakkoon qabu nan deemaan. Ofii kee deemtee taasaatteeti si ilaatannoo garraamiidha. Tolee dhugaa. Eenyutti ni madhareessi malee maaliin qaba? Sumatti bareeduufdha. Waa tokko rakkoon hin jiru bor sin geessa bukkee hin fudhatta. Tole. Sin jaalladha. Tole. Gali bakka. Sin jaalladha. Chawooshi ani baay'een si jaalladha. Isaanis na goyoomsuu yaadu qarshii 100,000 maal maal jetti boo mana yoo barbaadanis iddoo peensiyoona barbaadanis ni hin fidaan.